naannoo kanarra jiranii wajjin ture sanaaf bilbilee har'a sa'aatii kana silas qofaa fayyadamurra isaan ijjiinaan fayyadaman gargaarame. Kaasuu silkii bilbil sayyuu badaan ba'u. Hello. Nagaa ooltanii? Calaqota. Nagaa dhabni? Har'a naannoo keessan irra dhufeen jira dhimma ta'eef jedhee. Laaqana akka wajjin nyaannu barbaade obboleessa kee Bortolaa sana wajjin kottuu naannoo mana nyaataa daraaraa kan jiran. Daddafaa namoonni eegaara anis nan ariifadha dhimma ta'ee fi dhimma hojiif na eegaara namni waan ta'eef. Garuu maallaqan qabanii innuun kaffala maaltu na dhibee na waame miti hin kaffalan iyyuu maal na dhibee dhufuu kun immoo dhuftee akkam nagaadha fayyima nagaa keetti maal mucaa naguu nu barbaade nagumaa nu barbaade amma nu waame dhugaa rabbi nagumaa nyaatni arga sadaalachaa sana dhufe Uftanii boo jirtai kon jirtu nagaa kom maal fakkaate wayyoo mucaa xinnoo tokkoon turreetti yeroo kun bagansi guddise akkamitti bagansi guddise baay'ee jijjiiramte baay'ee noora wayyoo kiisiin kees furdateera garuu sitti naannee hima sila nagaa rabni digirii 360 irra naannofne jirtu si sittin tolu jirtu maa jirtu akkam haa inni kun gurraachi otoo hin diimatte maal goota gaa keessatti ilaali keessa turteeti nagaa rabni amma nan ariifadha waan ta'eef nyaata jedhamee innis dhimma ta'eef iddoon deemuu qaba waan ta'eef waan asii tole jedhaa rakkoon qabu. Nyaanni foonii jira nyaata foonis fidii dabalaa waan tokko rakkoon qabu. Waama jiru gosaas fidii kan hin daanqosa kan jiru nagaa rakasa maa baddee turte jedha kun hojii maaf fedhee naannaa hojii maaf hin oolu naannaa baabura moo dhaabdeen jennee baabura bichaadha baabura duwwaa miti kana naabee waan baay'ee naabee jiranii geessee sinan daawwachiisa yeroo dhiyootti hin daawwattu baay'ee jijjiiramte jijjiirama guddaa agarsiiftettati konkolaataan kun wala dhaabeen jira wayyoo harka hiqannu dhiqatettaati dhiqadheeran dhiqatetta dhiqannee dhufna tole daddafa kan si dhibu inni mee baay'ee jijjiirameera innis ati maal taate baay'ee natti yaadni kee tolaa miti anaan jiraatan ana kennaafi waan hunduma kiisii koo keessaa waan bahuun jiraata. Erga kiisii keessaa bahe maal si daalachiise reesiin akkas. Naraara maatii meeqan narra jira qoonqoo meeqan narra jira aariis qaba. Noor. Baay'ee nama gaariidha. Gurbitti namaa jechuudha. Nama gaarii fakkaata. Baay'ee malishee bareeda. Eeggatti nu biraa deemtee. Hojii akka maal hojjetaa jirtu? Amma waan ta'e akkasumatti guyyaa guyyaatti waan tokko laallee hojjenna malee waan tokko hin jiru hojiin. Haala hojii kun akkam argattu hojii guyyaa argattu moo jaan hojii? Badaa miti akka duraatti miti. Tole. Akka duraatti miti. Tole. Haa ta'u. Akkam irree jireenya? Anyaannu jedhi. Akkuma durii galateeffatan baay'ee. Nimne. Ani nyaadde waan ta'eef hin eeginaati. Xiqqoo ishee akkam irree jireenya? Bishaan nuuf fidi. Bishaan. Waan biraa fayyadamaa akka? Rakkoon hin jiru. Fayyadamaa. Rakkoon bishaanuma dhugne nama. Boriinis nu rakkisuu danda'a. Nagaadha akkasii. Gaata Haala waaqayyo. hojii kun akkam? Haalli hojii baay'ee bareedaadha. Ajalaa baddanne daraa. Maa inni kun akkana malee. Minaan agartee hin beektan fakkaatu. Maa ani maan jiraatu?
Ani kun nama baay'ee fan nyaadha yeroo nyaadhu. Ganaan nama baay'ee. Nyaat. Namni akan rakkoo qabu. Hello. Geesseetta moo? Asuma naannoo warra jira achuma dhaabi nan dhufaani. Nan dhufe. Dhufe. Tole rakkoon hin jiru. Sigil biraadhu. Daddafa. Maalati nyaattu maa teessa qoy? Bilbila kana maalan godhaa banna. Hello. Dhufeen jedhe dhufaan jedha dhiifama obboleessa koo maaloo asii hiriyoota koo tokko argee isaanii wajjiniin taa'ee taphachaara. Dhufe sin bira ga'e. Dhaabachuma nan dhufe daandii marra dhaabi. Dhufeere. Nyaatoti maanni osoo taa'arta. Tole. Nyaadhu kaa. Tole. Rakkoon tokko hin jiru nageenyuma. Xumurteetta? Nyaadhu. Tole. Ani nan deema. Deemu. Yeroo waan hin qabnee fi gara taa'ee isin wajjin taphadhu illee hin qabu dhiifama wajjinii hojjedhe malee jijjiiramni hin jiru. Joon tarkaanfadhe iddoo tokko gaa kanaaf an ariifadha malee ani ijoollee jibba keessa illee hin qabu baay'een isin jaalladha. Sadurii olitti isin jaalladha. Hin turu. Yeroo hundumaa ariifattati immoo maanni. Jaalladhee mini gabeetu haala hojii. Fuutee qoy. Fuudheera ni abbaa ijoollee namaa ta'e amma. Dhugaattaa. Qoosta moo yakkamii. Hima bartee waan sana. Maachuudha. Akkamiree. Gaariidha baay'ee mi'a kana jaalladhe. Kanaaf amma ifuma naa godhaa. Rakkoon hin jiru. Isin waan rakkoon hin jiru. Tasuma hin jedhee. Waan tokko rakkoon hin jiru. Kuni waan hin jedhamne. Maanni riyyaa keenya mineet. Hin ta'u Sabara keenya jirta naannoo keenya jirta rakkoon tokko hin jiru. Ara rakkoon hin jiru galatoom ulfaadha. Garuu barbaachisu. Ara rakkoon hin jiru. Si bilbilla haa ta'u. Tole. Nyaat. Oofima nuu fide. Maanni waaqayyo oofee nuu fide. Maalati moo Maanni nyaadhu kaase ka. Saayinaa duubaa. quba kee ana fuutee mati maanni. Nambeela dheeraa. Qaanoftu. Garaan dhukkube. Baay'ee nyaatte. Eenyu. Kottu mee. Nu gattee wachumaan kaase. Baay'eetti tole margite. Borcii baasee. Nu harroota fakkaanne yaana maanni. Harreen immoo gaariidha. Sarootan jettu saroota ishee daandiirra. Maanni nyaatte matisu. Madhiis gamaaloo beeleera agartee yerootti naa bilbilte jechuudha. Akkuma isii bilbee naa bilbilte fakkaataati. Tota kan bira bubbulee gaariidha ture. Akkuma yerootti naa bilbiltu sana isan jira beektaa? Gandaa wayii jira achi taa'etanii beela'an jiran ture. Baay'inaatti ture. Akkuma kanaatti. Qormaata guddaadha. Utuu fuuneera ta'e yookaan taanaa ta'a haadha manaa wajjin gubanna mana keessatti wala koomna akka bunaa. Buna ittaa'e xibsii bara kanaan jettu. Xibsiin illee maanni miti. Buna ashaaroo wala koomna bara distirratti. Anoo ka'een isa faana hojjedha. Namichi nama immoo sirraa fagaatee naan rakkisaa. Rakkisaa. Amalee. Amma nyaanneerra lafa garaa keenyaa deemna. Garaana dhukkubaadha keessa bee. Herreegni meeqadha? Herreegni birrii 450. 450? Haa ta'u. Isu amma nyaannedhaa? Ilaanna Tole. Si waamne. Ati harka isaa qabda yeroo inni birrii baasuu ka'u. Kaffali malee maanne. Na harkaan jiru. Birrii tokko qabadheen jiru. Morma isaa kan qabe simini akka inni harkiisi keessa jiru. Naan kaffala itti sutuu harka isaa qabnee nan qabe qaqqaanee san. As ilaaleenidha ka yaada keenya maal taane adda goona dheem malee. Nammaa birriidha moo lakkoofsadha nama nutti hime. Umurii isaa nutti mee. Lakkoofsa malee kan amma nama nu. 450 biddeen. Ani nyaanne kan. Maanni nyaata godaatee akkamitti biddina. Isayyuu sutuu nyaate ani harka keessaan qabu. Tole amma kaffaliitiin baala. Ila harka keenyatti haa ta'u hin qabu birrii moo waa tokko hin qabu. Maal taate tolkaatee qabdare birriin qabu. Ati qabnaan hin qabee. Haadha koo kiisiin koduu waan tokko harka hin jiru naadila waan tokko kiisiin qabu sirraa. Taa'in teenya. Maal teenya nyaata birrii 400 namni maal nuun jedhe hiriyoonni sanuummoo ani hiriyyaa qofaana beellaman qaba ganaa. Akka gootu taa'ina eegiti haqeetanii birrii baasee dhufa baankii maatii haqeen. Na eegi deeqaa muraasa na eegi. Dhugaadha. Isuma sirrii. Maal goona ree?
Maal gochuu qabna ree? Biddeen nyaanni birrii bafurii 50 ta'e lakkoofsa ta'e birrii isaa ta'e iyyuu hin beeknu. Taa'ullaa ree. Sin amana dara. Dafi. Sin eeg. Haa ta'u. Maa hudduu maaltu iddoo tokko naa taa'a. Dafi hadara. Amma kana ofitti dhahee nyaatee ka'eetu birriin hin jiru jedhaa. Sanuu ana morma isaa qabeessa. Ani amma kiisii isaan qabe kiisiin rakkoo hin qabu. Utuu harka isaan qabne ta'ee kiisii keessa akkamittiin baasuu hin dadhabu ture. Saayitiin nu barfate sanuu. Maan nama kana maal hojjeta? Reeka. Meeqa jettee? 450. 450. Nageessa miti afaan Oromoo. Herreega jettee? Herreega? Tol. Barsaan herreegaa mana kana keessa jira? Gatii nyaataa jechaan jira. Kaffalti? Siin kaffala. Amma hiriyyaan kun dhufa akka dhiqachuu deemeera. Inni fasiif hin kaffala. Si waama amma man si waama. Yaa Rabbi eeguu. Hello? Maanni nuftui? Sistema bade? Maal wayyare ana sinta achi teessai? Hin nufu? Elaan kofan kee kanumaan dhuma yookaan koot. Ara gurra koorratti cufaa. Maalnaa wayyamma maalan eegan jedha. Sumaan baddeere. Naa dhufeera. Wayyo wayyaada. Wayyaada. Hin dhufne? Qoy ala baasaan jira. Baasaan jira. Maal baasta? Baasaan jira dhufaara birriin. Dhufaara haadha siin fidan jedhe amma kun harka keetti. Anni kun immoo yoo qodaan jiraate qodaa qopheesse siin miica maanni. Hello. Pe. Ofumaa baddeetoo deemte ofumaa deemte. Kunoo hiriyyaan koo tokko dhufee herreega hunduma isaa cufee. Ija kee. Kunoo amma nyaata ta'e foonii isa fidhate hin qabmasne manni inni fide nyaata biyya alaafaa feestaalitti baatee deema. Amma ala kun liqimsaan sittaasaa jira nyaachaan sittaa. Daaf kootu qaqqabbadhu siin jedhee birriiyyuu kunoo birriin kiisii kootu birrii 1,000 naa kennee ka'eema. Tole dafi kootu. Kunoo ala kunoo nyaachaan jira suute dheen dhoksee siidaa walaa rasayyuu. Tole. Achi teessaa ana sirrii gafaan rakkadha. Tokko nyaatee tokkon taa'u wal gaggalaafata taatetti nanitti. Maaloo. Haadhoo koo. Dhuftee? Asuma teessaa. Asuman jira. Inni dhuftee? Aduu keessa siistemni badee akkatti dhaabachaa oolee achitti kanaa lammeeffatan beelee. Dhugaattaa? Inuma si dhibaa? Baay'ee nama dhibaa. Namitti himaatte beektaa? Tokko nyaatee tokkon taa'utte. Maani argu? Dhuftee? Yoo kaffalee mi'aatu qabaa keessaa? Taraa koo fidee dhufa. Siisteema irraa fidee dhufa. Waan jirutti 450 gurra koof gurra keerra jira. Maaliif kaffalamee naan jettee eegeemmuu xumureen dhufuu ture? Handuu aaree. Nagantee reeti. Ati nagantee jennaan as waame. Taa'e amman teenya. Maarsa qonqoo walirra teenya maa nafati? Haadhoo koo. Akkuma ati baratteettu anis baradheera. Kutaa meeqa baratte? Qabanoo qacaramuun dhiise malee maanni. Walii ayyaannu. Qabanoo barumsa caalaan qaba. Maal carraa maaliiti kun? Kunoo dhufe baan herreega. Qopheessitanii? Kunoo herreega. Kaffalaa? Herreegni kunoo. Baankii dhaqee dhufe. Dhaqee dhufe. Siistemni badeedhaan deebuu dide. Hin badeedhaa baarii ees hin beeku baankii keessaa baarii baankii baasees hin beeku. Hin badeedhaan siistemni. Nyaatanii bahuu mooree calistanii? Kunoo herreegni siistematti badee hin badee biyya biraatti badee hin beekuun. Nama abbaarii maan ree maal namaan kee? Eessa nan namoo? Quraan fudhatu naa wayyaa.